Asuma dhuftanii nu ilaaluu ta'a. Namni naaf hin beeku waan rakkadhu, gaddaadhaan deemaa booyan fixadhu, yoomi guyyaanii nan koflee. Asuma nu ilaaluu tanaaf. Ni galtaan Yesuus yaa Rabbii guddaa. Umrii namaa hin Uummanni kun akkana keessa jiranii wanni si kadhu. Nuti nyaannee dhugnee quufnee buluu jirra. Uummata kana si beeltifetu jirti. Wallahi bareedummaan akka kiyyaa kun kan leengadda du'u leengaddaa ta'an ka du'u jira, obboleessa kiyya rabbii silaa jiraachisu. Wallahi amma eega sila ol baane hanqiqa silaa godhatu qassee godhata. Amma obboleessa kiyya kan huccuu tokko wajjin faluu gamana awwaalame leengadda qoonqola jeette. Kanaafuu har'aati urmii isaa dheeressu kan bakka tana nu laalte ijoollee qalsilaa godhachuu dandeessi, qalsilaa gootee horii ishee galgala fiddi. Laal, nuti immoo warri akka kiyyaa kun ka qalsilaa godhachuu dandeenya, ka ganama nyaate galgala nyaatin kachi geessinee jira. Wallahi aanaa dambii kan jedhamu rabbi isaa jiraachisu, wagguu akkasii nuu beela arge kun daabboo nu kenna, kun gurguruu nu kenna, kun shaayii naa keessa, kun shukura naa keessa keessa deemeetin hanga magaalaa sana keessaa malee deddeemuu hin danda'u. Baadiyyaa rakkoon cimtuu keessa jira. Har'a bakka tani nu laaluu tana urmii rabbi isaa dheeressu. Amma laal, bakka sharaatti ijaaran nu qabnu mootaan amma qabdi. Laal, asirraa fiigichi keessa sharaan nu harkaan samaa'ee jira. Amma mana kiyya tokko bakka nan taa'u. Dambii sana rabbi haa jiraachisu, abbaan narraa laafu jeetiin koskiin keessa taa'u. Narra diigee guddaan ijaarra naan jaa. Itti gabbuu sharaa bakkaan itti ijaaran qabu yaalumaan kiyya mee takkittiin tun isin hin geessu. Bakka islaama iddootti jarri jiraalle iddootti jarri bakkaan fedhettiin goojjoo naa ijaaraa jee ilmaan kiyyaan. Ijoolleen akka kiyyatti immoo tiyya ilmaaniin an dhalee takka ni biraa dhabamtee qoonqoon dhabamsiiftee bakka biraatti itti yaa'u jirti. Asirratti hin argamne immaan sana. Kanaafuu yaa mucaa, rabbi si haa jiraachisu. Rabbi si haa jiraachisu. Wallaahi ijoollee babbareedduu na bira asitti qabroota irra itti deemtee yoo ilaalte nam tokkochi ergitanii si ajaa'ibsiisa qabroonni kun. Numaa awwaalamu jira asirratti. Obboleessa garaa tokko hunda as jira, aayyooti asii awwaalamte. Kanaafuu laalati urmii rabbi si haa dheeressu, bakka sharaatti ijaarannu qabnu immoo magaalaan dambii guddattee jirti. Silaa isaan kun jira.